Bismil بسم الله الرحمن الرحيم. بس لا لا، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله jechuun kun baay'een kasraasin sukunaa yookaan saakina jedhamti yookaan sukuuna jedhamti. Miimiin kasra as keessatti miimii kasraallee fudhannee jirra, ba'a kasraallee fudhannee jirra, in qal'ifamtiillee fudhannee jirra. Wanni barumsa irra deebinu hin jiru. Siin ta suknaa yookaan sukuuna qabdu tun sagalee wahii qabdi. Sagalee saadi bakka tana jira. Sagalee saadii fi sagalee siin akkamitti addaan baafna? Ammuma fudhanna. Sagalee saadiin fudhanne ammoo ganaa qaraadha. Wayita sagalee saad bira geenne, sagaleen siin nurraa sagalee saad ta'uu hin dandeettu. Ammuma barannee bira baanee tarra. Egaa bakka sagalee saaditti wanni agartee azaa wal goonu hin jiru. Bineensa wayiitu jira. Bineensa wayiitu jira. Tagree jedhaniin biyya gammoojjii tana jira. Biyya gammoojjii tana jira. Gana yeroo aduun sa'aatii 3 4 faa geettu, akkasuma ammallee galgala waaree naannawa sa'a 2 3 galgala, maal jedha isiniif fakkaate? Bis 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 jedha. Warreen akkaataa gartaniitiin sagalee waan kanaa sagaleessuu barbaadan, sagalee tagrii jedhanii sagalee tagriitti agartee sagaleessan. Bis hin jedhan, bis bis hin jedhan ammallee, bis hin jedhan ammallee. Arraba kee gaduma dhiiftee qal'iftee bis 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 jetta. Laal, bis jettee qaraata. طيب، بسم الله، بالله، أعوذ بالله، بسم الله takketti. Wanni barumsa irra deebinu hin jiru. Baay'ee kasraa taate, laamii shaddaa taate, shaddaan badala maali? Fatxaan aslii moo, fatxatu aslii moo, shaddatu aslii illee fudhannee jirra. Laamii Allahi tarmaan irraa utaalle kunillee laamii shamsiyyaati. Maaliif laamii shamsiyyaa jedhamtee illee fudhannee jirra. طيب، laamii tana duraan kasratti dhufe. Gaafa أعوذ بالله keessa ba'aa kasraa qabdutti duraan dhufe. Ardha asitti hoo Allahi tana maaltu duraan dhufe? Miimii kasraa qabuttu duraan dhufe. Harfiin hin laalamu jenne. Wanni ilaalamu maali? Harakaa. Harakaan ardhaallee maal? Kasraa. إذن wayta kana maal taate? Akkuma أعوذ بالله hin qal'ifamtu, بسم الله illeen qal'ifamti. Haa ittiin haa'ii, kasraa illeen kasraa. Wanni barumsi irra deebinu hin jiru. Bira tara. الرحمن الرحمن. طيب، الرحمن ka jedhu tokkoffaa alifni laam akkuma duraan baranne الرجيم barannee dhufe. Wanni irra deemu hin jiru. Alifaa fi laam ka jenne, alifni معنى wayii, hukmii wayii bakka tanaan qabu. واللام laami shamsiyyaa jenne. Shamsiyyaa maaliif jenneen jennaan, aduun ijaan laaluu hin dandahanii, ولكن aduu ta'uu ni beekan. Laamin bakka tanatti laam ta'uu siin argan ni beekanii hin qara'amtu. Badala aduun laaluu hin dandeenye, laamin asitti hin qara'amtu. Laaluu dhabuuf qaramuu dhabuun waliin misaala godhama. Laam laam ta'uu beekuun aduun aduu ta'uu beeku. هذه هو المثال، هذه هو المثال. Kun misaala siiti. Shamsiyyaa maaliif jedhamte yoo siin jedhan, aduun laalamuu dandeetti, aduun aduu ta'uun hin beekama, laaluun hin danda'amu. Laamin shamsiyyaa laam ta'uun isii معروفة, hin beekamti, لكن hin qaramtu. طيب، eegan qaramne maal maaltu bakka irraa bu'e? Shadda. Shadda raa irratti dabilii taatanattu irraa bakka bu'e. إذن shaddaan raa irra jirtu kun farcii yookaan bakka buutuu malee aslii miti. Raa'iin tun asliin isii shaddaa hin qabdu, asliin isii fatxaadha. طيب، faayidaan shaddaa maal? Faayidaan fatxaa maal? Faayidaan fatxaa raa'in furdisu, faayidaan shaddaa jabeessu. Arra arra jenne هكذا. Faayidaan fatxaa furdisu, faayidaan shaddaa jabeessu. Qabre waraabataa jirtan na fakkaate, akka irra nan deebifne. طيب، رحمة الرحمة jenne maani, الرحمن maani, الرحمن الرحمن jenne, الرحمن jenne, الرحمن dheeressun. الرحمن الرحمن. Alifa wayii tachi gubbaa dhaabata, hundinuu gartan na fakkaate. Alifni sun madda مد طبيعي jedhama. Kama duraan baranne isin jechuu qarataniitini kaleessaa baran san. Maddiin xabiiciyyi maqaa meeqa maqaa isiniin jedha? Maddu xabiiciyyi, maddu saliimi, maddu asli. Hiikni isaa martinuu addaan waan xabiicii maa jedhame, aslii maa jedhame, saliim maal jedhame, ganaa kan duruusa ahkaama tajwiidaa keessa fudhan. Isin bakka tanatti ammoo ni fudhattan, maddul asli bicha qabadha. Xabiicillee dhiisa, maddu saliimillee. Maddul asli, asliin maddaa, maddiin asliin harakaa lama qofa harkifama. Arrahmaani, maani, maani, arrahmaani, maani. Alifni sun maalifa bakka san bu'e? Madda, sababa maddaatiif bu'e. Hagam hagam dheereffama? Harakaa lama. Maal jedhama? Maddul asli. Maddul asli harakaa lama dheereffama. Sababni alifni miimii irra kaa'ameef san. Rahmaani, nuun kasraadha, nuunin kasraadha. Agartanii, wanni isiin mutlaqa, gadi dhiifamtuudha, hukmii wayii ka isirratti yaa'u hin jiru. Arrahmaani, arrahmaani, arrahmaana hin jennu, arrahmaanu hin jennu. Arrahmaani haala waslii yookaan haala qaraatii dabarsinuu fi if haala agartanii dhaabnuu addaan jira hin jira. Kalee qaraanii irraa ba'an. Arrahmaan, arrahmaan irrahiim. Laakiin ulamaa garii warra tajwiidaa maal jedhan? Arrahmaanin tun isin khaassi, arrahmaani jennellee yoo dhaabne in dandahmaa warra jedhu jira. Walaakin wal afdal sukuunuma irratti dhaabuttu, arrahmaan jedhanii dhaabuttu irra afdala. Akkuma wannoo qabataniitin ayat jechoota biraa jedhanii, arrahmaani jennee yoo dhaabne fi arrahmaan jennee yoo dhaabnellee imta'aa jedha warri ahkaama tajwiidaa. Caalaan ammoo arrahmaan jennee sukuna irratti dhaabu biraa tarru. Daqiiqaan dhumate amma iyyuu haata daqiiqaa gara 10 deemne. Arrahiimi, arrahiimi fi arrajiim tokkocha. Min al-awwal, jalqaba irraa qabee haga dhumaatitti jiimi mattu ha'a ta'e malee, arrahiim, arrajiim, hukmiilleen, ahkaamni gartanii maddaan keessa jirulleen, gabaabsuuf dheeressuulleen, ra'a rahmaan irratti himee jira, martuu hukmiin isaa tokkocha. Arrahiimi, laam shamsiyya, wanni irra deebi'ee hin jiru. Ra, ra fathan furdisu, shaddaan jabeessu, waan irra deebi'ee himu hin qabu. Hiimi ka jedhu jiim ma'anaalleen tokkocha, ahkaami kee jirulleen tokkocha. Yoo jiim jennee gabaabsine, maddul asli, harakaa lama harkifama. Yoo hiim, arrahiim jedhee dheersine, maddun caaridun lissukuuni, farciidha malee aslii miti. Aslii miti agartanii itti dhufe. Bakka tana sababa inni dhufeef illee himne. Har'a inni maddaa dhufe malee, maddaa guyyaa keessaa bakka tanatti dabalamee dhufe malee aslii hin jiru. Asliin rahiimi, rahiimi maddul asliidha, harakaa lama bicha harkifama. Sababni maddaan caaridaa dhufeef maali yoo nuun jedhan, dabarsinee jirraa, irra deebi'a. Garuu amma warra haarawattu baay'ee jira. Sababni dhufeef sababa dhaabarratti dhufeef. Rahiim, bismillaahi arrahmaani arrahiim jennee waan dhaabneef. Osoo dhaabuu baanne, bismillaahi arrahmaani arrahiim, alhamdulillah jennee dabarsine, asli mattara, maddul asli irratti qara'ama. Laakiin gaafa dhaabnu, qubee kamii, aayaata kamiyyuu gaafa dhaabnu, aslirraa ka'ee waa itti dabalaman. Wanni har'a bakka tana dabalame maal? Maddun caaridun lissukuun. Maaltu dabalame? Harakaa sadii dabalame. Asliin harakaa lama, amma harakaa sadii nuu dabalame. Maal jedhama walitti? Maddun caaridun lissukuun, maddaa dhufaa ta'e sababa suknaa ayaata irratti, sababa suknaa agartaniitiin ayaata dhumaa irratti, dhuma ayaata irratti sababa suknaan dhufeef yookaan suknaan ayaanni dhaabatteefi maddaan sadi dabalame. Maddaan asliiti, asliin gara maddaa caaridun lissukuunitti jirjiirame. هذا وبالله التوفيق. بسم الله الرحمن الرحيم. وانا ستة ديكو سنين دقنا مالي دي فمنا قولها. أصلي الراء، أصلي الراء، علماء ويتدبة مال جناني راء راء ويتجدم السديد دديبي جدان الرب ونما كان كيسة الرب ويتحرفي راء جدو socho'a jedhan. Hagam socho'a? Sadi. Ra, ra. Abadan yoomu kasraa keessatti illee, dhiifama, kasraa keessatti malee fatha waddammaa keessatti illee, qaraatii deemu keessatti illee bakka irraan kaa'atu. Arrahmaani, arrahiimi, rubamaa, rubamaa, ruknun, ruknun yoo jennu, bakka takraarri sun, deddeebiin arraba keessatti, arrabni socho'u suni. Sadi deddeebiti jedhan. Sadi rahmaani, rahmaani, rahiimi, rahiimi, xuruufu takraar jedhaniini haala kana qaraamti. Fakkeenyaa magariin furdifamte jedhee akkami qara'a? Arrahmaani jedha. Arrahmaani jedhee qaba. Arrahiim jedhee qaba. Laa, arrahmaani mul'atuu qabdi takraarri sun. Arrahmaani, arrahiimi jettee deddeebisuu qabna. Haadaa wabillahi tawfiiq. Rabbiin warra itti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Isinillee nama itti fayyadamu, nullee nama irraa ajrii argatu Rabbi nu haa godhu. Darsiin kana na fakkaata. Inni dhumaati sa'aatii bakka dabarsineeyyu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.